Ijoollee teenya viidiyoo tana ilaallee walitti deebina. እማ እናት ማለት ቀልድ አይደለም። እናት ማለት ህይወት ነው። እናት ማለት ህይወት ነው። እናቴ እማ Akkuma viidiyoo tana ilaaltanitti ani haadha qabaadheeti miti kanin viidiyoo tana waraabee. Haati tiyya duutee jirti, abbaan kiyyaas akkasumatti du'ee jira. Rabbi rahmataa godhuufi isinis du'aa naa godhaafi akka warra jannataa Rabbi naa godhu. Warra carraan haadhaa dhaqqabiin haati isaanii addunyaarra jirtuuf haati isaanii duraan hin du'in warra akkasiitii fi waraabee maaliif akka har'aan tana na dhaga'ame kanatti isinis boru akka isinitti hin dhaga'amne haadha teessan hanqa jirtan cinaa dhaabbadhaa, waan isin barbaaddu godhaa fi bakka boru akka akhiratti illee sababa isiitiin jannata seentutti godhaa fi ijoollee teenya hanqa isin isin bira jirtu jabeeffadhaan isiniin jaa. Kanaaf haati teessan haati